Jaaladhaa amma lallabeetiin abbaa fudhatti. Ijoollee saayibaa miti waan akkanaa kana wal duruun dhaabbannu. Amma hangaatu ati adda nu fure kana. Maal nu goosiisi? Siin jaaladhaa ati homaa nan jaalanne. Awoo saayiba kiyya maal jedhu? Hokkaa sama isa deema. Wallaahi billaan si. Eegaa wal nu lolchiisin. Siin jaaladhaa naan jettee mi duraanis. Yoo inni abbaa manaa. Firoo maa walitti qabda? Waa sitti himu. Firoo ol deebimeet. Waa seen ol deebime. Yoo. Allah waan badaa soo deemna. Eenyu anatti moo? Wallaahi. Wallaahi. Maal haasoftan? Jechuun taate ni jiraame. Ayi. Si eegu jiraara torbaan meeqa warra ati finfinnee hunda dhaqeetiin si dhabee dhufe. Maal gootan? Si barbaada haa manaati galu. Lamin. Akkanumatti wal qa'a. Si lammeeffadha jeeti. Si lammeessuu barbaada. Oo balaadha akkanaa irra dhabe. Warabbi. Maal jedhu jira? Wallaahi biraa kimi. Kimiti. Maal? Jechuun kaa sitti himne isa firoomsa. Maal? Naa dhiisi siin jenne. Eenyu sirii so? Hangaatu naa dhiisi siin jenne. Samaa qoqqoba. Jaalachi beektaa? Ammeeta biraan kana Ay jaalachi godhaa wali. Awoo saayiba kana hariisu wallahi. Ishee wallahi. Maaliif inni akka Maali shaajee rakkoo ta'e? Wanni inni akka shaajee dhufeefu maali? Odoo babeetu maan dubbii sabaatiin kan firoomsa. Wayi sabaatu jira. Wallahi safaatu jirta maa sitti himne edaa asawaan bulle mana finfinnee hunda dhaqee dhabeen dhufne. Awoo Mana diyaasa. safaataan akkana jaalatti abbaa fadhisaa nama qabdi maa rakkoo qaba yoo si jaaladhe. Wayi. Eenyu? Si yoo si jaaladhe. Hangaatu natti hin koflin kaa warabbi amma safaataa akkanaa ta'u dhis. Qoos deemi haasa. Waan nam tokko hin dhageessin wallahi. Waa sitti himu jira rabbi an dhugaatiin si jaaladha. Maal jechuun? Namni waniif dhugaadhaan nama jaaladhaa jee sitti hime bakka jaalala. Samaa laasuu jirta. Nurra osoo jira nama sirgaa. Maa jaabbaan fadhaadha koo haa jaalala maal rakkoo qaba hai. Niin jaaladhaa ammaa lallabeetiin abbaa fudhatti. Niin jaaladhoo. Si dhageessuuti deemee. Haa na dhagaani haa niin jaaladha kunoo isin jaaladha. Rakkoo Kana qaba akkatti abbaan fadhaadha koo. Maal yoo isin jaaladha jee. Mee duruu suutumaa si jedhi. Hai hangaatuudhaa bar namni kun artistii bar. Biraan kana dalagu jirta moo akkam? Fedhaan keenyu sirri dalaga isaan gaatu wayi amma nazzaaraa kanaa Awoo mee ol seenaa haasawaa akka rakkoo ol seenaa haasawaa. Ma bar uummanni ol dhaabbannaa haasawaa isa jirte akhi ana idaa hunda mixiyoo tanniin fuudhaa jee haasawaan bulleanii kun. Yoo fuutee rakkoo qabaatu baraan amma kana si jechuutti hin jiru baraan. Ol seenaa. Ati maali idaa walii galee sii dhiisaa naan jettee amma maa kana maa na Achi hina. kee karaa kana fadhu waajjirti jennaan. Nan hinaaf hin taatu baa hinaaf akkanaaf hin dhaqqabu. Irraa haasawaa. Nana ku jiraa sin jeen ol seenaa haasawaa natti Kunaan lallabeetiin alama karaa kana hunda deemeetiin kun niin jaaladhaa jee yoo Qosi barbaade. gaasa. Warabbi amma hangaatu nama safataa jaalatti qoosaa Beekoo jaamee amma artistii. Barnaan nu waa turne keessa jirtu jiruni. Ol seenaati. Maa naga gaaf barnee yaamee waa na gaafataa baraati. Maali maal irraa fi. Laa barisaa dubbate. Hin jaaladhaa jee sittuu hime maali rakkoo. Wali saayibaa miti waan akkanaa kana wal duruun dhaabbannu. Amma hangaatu ati adda nu fure kana. Maal nu goosiisi? Siin jaaladhaa ati homaa nan jaalanne. Awoo saayiba kiyya maal jedhu? Hokkaa sama isa deema. Wallaahi billaan isin biraan deema. Wallahi wallahi kottu. Yaa jara lamaan deemu sama. Wallahi wallahi naaf inni haa. Otu otu. Hangaatu hai. Wallaahi. As deebii boonu Ati amma eenyu jecha finfinnee kaatee dhufte naa jechaami hai. Sitti siin dawwallee nata. Allahu akbar. Siin dawwallee nata. Ati waliin dawwalle naaf. Amma rabbi amma dura sanaaf isii hojii haasa'u jira. Namni hundi kana dhagahuun fadhaa'u jaalala Kana dura misti waliin qabdare. Maal wal Kun abbaan fadhaa dhaguu namni kan maal hunda. jechuu? Ijoollee kottaa kottaa ragaa ba'a wallahi. Akka ijoolleetiin miti kaa maa safaataa gootaree. Lakkii kaa safaata godhutti. Bakka amma dhugaa haasofne hangaatu an siin jaaladhaami. Maal rakkoo qaba bara jadiid akkanaa miti akkatti namatti himatan maal? Akkami see an akkaan itti beekutu kana kaa. Yoo kana dura hariiroo hojii qabaattan. Hin qabnu wallahi hariiroo wajjin hin qabnu. Akkana asitti nama. Hai walii dawwallaa bakka normaala. Dura dhiisa gidda hojii akkanaa ta'e. Hojii bakka naa hundi siin maal gaa? Amma aduu jalaa kottu as dhaabbadhu kaa. Aduus keessa gadi hin deebiin. Ni haasofne dhugaa haasofne amma hangaatu rabbi jee amma jaalallamna jalaa qabdi. Wanni kanaa kun eessa jedhama? Bakka wal fuunaa anillee artistii ta'uu fedha. Hai. Sirba baasuu fedha. Sirbaas ni baafna rakkoon qabu. Ay maal isin rabbii si musdaadu. Haa hojii amma amma dhufee. Qoyati akka nama hinaafan godhetti nu biraa deema kan namaatti ol seeni ta'a. Ati ol Barri isii yoo jiraate. Maaliif Amma namni kun amma dhufee miti. Booda yoo siyaasi rakkoo. Oolma irraa deemi ammas. Ayi. Oolma irraa deema si firoomsaa deema. Hai. Maa nama saree edee hojii haasofne. Lakkii humaatu humaa. Arifatu jira beeti. Maarree maarree. Wallahi irra raalamu. Keef jedhaa gattaa wajjin suutaa soonii Ati maali walii ati gallee maali rakkoon keeti? walii suutaa walii gallee. Maashu. Sijjamara anaa yoomuu qabdu haasoo namaa hojii yeroo olii qabdu. Hayi. Waan akkanaa kana hin qabu isinii mee. Maal jechuu? Maal jechuudha maali lamaan keessanuu wantaa keessanuu fayyadamu. Aboo anaasaa akkana kana Odee maal beeti yaa rabbi kiyya. Amma hangaa tana dhageessiifin himaa. Bakka rakkoon qabu waan barbaadde. Hayi duraan akkamitti waliin Waan barbaadde siifin godhaa ni kaa godhan narrumaan tana yaanee bakka khalaas. Akkama? Obbolaataa akkana kan irraa lola. Hawmi ol seenaa mi'a rabbi jala ol seenaa. Waan jaalatana dho'isuun beeku gaanii Yoo isaa namni beeku hin jiru bara. Ol seenaa Bakka siyaasa. kanaafuu himadheeti mee isinii isin laalaa gaa. Eenyuun qoosutti? Jidduutti ilaala amma dubbii safaa taadhisaadha. Nama kana boonaa wal isin barsiisu. Duboo bakka Aboo ati wanni barsiiftoo? Wallahi billahi naa wal barsiisna hayya akkam isa. Ati maatanaaf dubbatu jirta. Lakki. Naasi gayyaanee Amma ishee kabajuu godhi Amma bara ati sochii waan haasoftuu ni jedhu ishii walii gala yoo walii galtan maal? Walii galla hangaa ta'u mana haajaa. Aya kabajuu godhi bakka rakkoon qabu dhaggeeffadhu kabajaa godhi ol seenaa. Sheemina namni Alaadhaan. Baay'ee isin bira nama hedduu as keessa jiraan Ilmoon dhiiraa dubartii irratti walii loltu sheemina. Qaanyi namni Alaas egaa kanaafuu dhiisiyaa. An wallahi Deema, naa ol deema. Isin ol deebi'a deema ol deebi'a isin ummaan dalaa isiif lamaan waliin jira ol deebi'a. Aboo haala namni harku mana keessa ijoolleetu jira arsee ilmee nu bira. Anaa isin bira gabbee moo isin gabbee moo? Maana Anaa dhagoo gabbee moo jidda isin gabbee sitti? Ma kana naa siyaane al deemna. Deema. Haasofni ho'as dhaabbanni haasofni madda tokko. Rege Hayi irra qoostanii akkam wallahi laziim. Daa jechuun ati nama qabdamu maali? anamma dhugaa Eenyu? Inni abbaa manaa. Firoo maa walii qabda firoo lolaan. Abbaa manaa fedha ta'us maal yoo si jaaladheetiin jira amma akka rakkoo qaba. Rakkoo qaba. Awwa dhaggeeffadhu laa. Obbolaataa akkana kan si dhaludha. Dhaggeeffadhu. Rakkoon qabu dhaggeeffadhu. Anaa jettee amma anaa wajjin wal dhabiniiti. Isin tajaajilu miti walii galuu dandeessu. Walii gallaayyee haadhiisee. Ati naafa moo dhiiftu? Maal nu gorsita ati nu gorsu maa Hayi maal jechuu barbaadde? nu gorsu maa barbaadda? Inni maa naafa laa? Maal naafadha? Bara kun hinaafa miti baran. Ati isii gaafate isii gaafate. Hai asli. Ati amma hayyama kaa bakka. Maal? Hai. Jaartii lammaffaa naa ta'e kaa. Jaartii lammaffaa. Kolkolo. Kolkolo. Warabbi. Hawwi warabbi. Amma firoomsaallee hin sodaatin. Amma wal yaannee jira. Firoomsaatiif. Ati akka waan duraa waan biratti taasisee hin geessin gaa. Alaa deema. Serious. Akka nama duraa waan biratti taasisee maa fakkeessaa Deem gaa. duraanis sodaatu jirtiiteef. Hari. Wallahi beeti firoon qabdii Amma gaa. inni kuteemi. Keessa illee walii seenaa namatti. Walii gala. Kalaas nuti lallabna. Aappoo eessa tokko? Wallahi jechuudha. Wallahi dhagaa kanaan isin Yaani yookiin isin jaallatee kan ijoollee dhagaa kanaan isin dhiisu wallahi billahi. Wal jala deemtanii dhagaa kanaan isin dhiisu. Yaa yoo isin jaallatee. Eegaa wal nu lolchiisu. Sin jaaladhaa naan jettee mi duraanis. Dhagaa kanaan isin dhiisu. Wallahi kootu koo. Koo gattiibi. Koo gattiibi. Wallahi billahi na qabdii akka. Kalaas dhaabbaa hoo na firoo jaallatee jechuudha. Firoo jaalattaa? Ayi maal? Biraan taatee. Raayyaa si godhe. Mana keessa. Wallahi billahi. Okay. Tokkichi muramu. Takot, takot. Wallahi murtaa. Wallahi takka wanti wallahi wanti Kabbisi nama nama ni jibu juna. Firoollee kuma qaba biraankii ta'u. Ay kutee firoo isaati. Bakka biraankii taatee jira dhiifama nu godhe. Dhagaan sirra Wallahi hin fedhu an akkanatti. Sirra bu'ee dhagaan. Waan si dhagaame nu himi amma. Ni rifadhe wallahi. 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 Bochee mi. Ay maal rakkoo qaba namni si jaaladhaa si hin jee ni rifatta. Maal jechuudha jechuun akka obboleessaatti si fedhaame anaa fakkeessee qaba bakka jechuun maal jechuudha jee. Rifadhe wallahi waan. Ollachuun jirtee ammallee daawwattootaa fi kabajamtoota Gaa keenya. garuu wanni beekas bochisu malee wallaan si bochisu. Ayi wakkatti nu kan gartu. Ollatu jirti ammaa tanaaf. Kanaafuu dhiifama nu godhi. Viidiyoonis akka gad lakkifamu. Nu hayyame. Nu hayyame gaa viidiyoo. Namni hin beekne illee asumaan. Asumaan sirba bareedaa illee dalaydee jirti. Artistii Garuu akkas guddoodha. na godhuun qabdu. Firaank jechuun maali? Warri rifachiisuudha. Muuziqaa isillee seenaa fi. Gizee si wayii sitti nu deemaa gizee naan jettu. Gizma sanuu rifate. Maaliin balleessee eenyuun na himate? Kadha iji. Wallahi oggusan burja na fuute. San booda bakka. Kanaaf hordoftoota keenya egaa artistii haaree ammaan tan hookaa jirtu subscribe godhaa fi jajjabeessaadhaa viidiyoo isii ilaalaa fi cinaa dhaabbadhaa isinin jenna. Hedduu nama garaa laafu tokko ilaala. Kaa akka rifachiifnee dhiifama nu gootee viidiyoo illee galateeffadhaa. Galateeffadhaa. Kanaafuu galatoomaa. Garuu waan inni fuudheef malee sinaan didumi. Waan inni fuudheef jaartii qabu. Eebbati gaariidhaan jetteer. Akkasii bye bye. Bye bye. Maal jechuudhaan? Hayyee galatoomaa ulfaadha. Baay'ee. Hordoftoota Jadiid moo keenyuti? Jadiittuu subscribe godhaa. Jadiid Tube subscribe godhaa, share godhaa, walaa guddisnu miqanyummaa dhiisaa, ijoollee tana jajjabeessaa, shaashan baayaa. Atillee isiillee nu jajjabeessaa. Assalaamu alaikum. Isiniin jaaladha uummata kiyya galatoomaa.